haajira tumarroon dhaabbarutti illee isa onnu kaase silaa kufne hamne hin beektan gaaf durii akka keessa turre mooyyalee bordaraa toyatuun dadhabne hadha kutaa hedduu woboon hin qabanne madaa qoqqottanii sabattiin kaasinaa irraa quunciftanii ufin salphisinaa kaafaa oof abaa'oo walitti hin buusinaa diiggaa barattan kaan nutti hin deebisina oromoon ifate bilisummaa fidha ottara jaran meesee qadhu bulloo kiyya wanni kastarreettuuf hin jirtu siyaanni gannaa ganaan wannoo inni seeqadhu wanni coraan gurtuuf hin jirtu ammallee naannoo keenna dhufte bulloo kiyya hiitee ballaan ijaan qabne jawaar warqiif hin quumeer kuriin argamne yoo galataa malee gadoo hin dalanne barbaadeetiin dhabe kama daaluun garree kafaarfame rabbii hin faarsa jawaari isa sabaaf jecha kenne lubbuu qaalii abboo saantibii walitti qabnee jirra ta qawween nuu bittu qawwee nuu bitii raashiyaa nuu dhaqi jedheen abbaan kana an abboo ani nagaya malee ani qabsoo nagayaa malee ani qabsoo qawwee hin fedhu nagawuma kanaan yoo rabbiin na gargaare ani maqalee galchaa na umalaalaa na caqasaa jedhe jawaar muhammad kanaaf isaaboon nagaraan kenna nu dadhabee kanaaf isaaboon wanni isaaboonnuuf kanaaf isaaboon akkas maqalee galche eentu oromoo ani ganna dheera ganna haganaa keessa jira yoo allahu alam isaa bashir yoo isa ta'e malee hin beeku ani kanaafu qabsoo tana namnummaan asiin gahee hadda waa godhe nama kan namni kun attami galata oromoo irraa dhaba wanni galata jawaar oromoo irraa dhabuu mana mara seene bakka mara seene galanni isaa jawaar attamitti argitee galata ilma oromoo irraa dhaba mara keen irraa qaba ilma intala teen irraa qaba jawaar muhammad beeti hin fixadha ittiin nan deebisan yookaan madraki haguma inni dhufe kana waa'ee alaabaa irratti hin kassasan waa'ee alaabaa irratti hin kassasan waa'ee argitee deebi'iiti waraana maal goote jedhaniin deebi'anii ammallee argitee waamicha silaa isa waggaa hagamii oosaa san keessa ture akka ittiin hirmaanne godhan kanaafu maaltu fide maaltu kana gahe galata oolee malee namichi kun guyyaa takka gadoo eenyu oole oromoo miti oromiyaa miti amaaraafuu galata oole jawaar muhammad itiyoophiyaa saniifuu galata oole akka jiraatu si godhe dhiifama walaloo deebi'atuun illee asuma keessa jirti hin dhageettan walaloon tiyyallee dhaamsa hedduu qabdii narraa hin murinaa dabarsaa sabatti martinuu dhagayee haa gammadu itti mee dubbadhu dhugaa hin cadhisin lakkii ijaan argu jirta hin dunuuffatini sitta dhagayamu dhiinni jigu kuni maaliif hin dubbanne ka cadhiftu ati mee dubbadhu dhugaa cadhisuun kee mallee oromiyaaf jecha oromummaaf jecha qeerroo mee qadhamne dhiinni dhangala'ee bineensi hin sooranne daa'imaaf ijaartiin jaarsi ittiin dhumanne haga hadhaatittuu duutiin irraa nafne mee dubbadhu dhugaa cadhisuun kee hin tolle dhugaa balleessanii dharamoosisanii jira awwaalanii du'a ol kaasanii maaliif du'aaf jecha jira ajjeesanii du'aa duuti badde nurratti faarsanii Haacaaluu Hundeessaa kanaaf ajjeesanii garaan nu gubatee ijji imimmaani janna keenna hidhaa kaaniin ajjeesanii kaarraa satti ajjeesaa bineensa sooranii gadoo irraan nutti dabalanii tagaafa duraatu fayyine isaaniif ima baati gadoon naftu akkanaan kutaan 11 maruu garaa qaba hin baafanna gumaan naftu akkanaan Haacaaluu adda irraanfatu garaan seera hamaa durii nu deebisu jiru mililikii faayilee nu faarsutti jiru baandiraa lumuxii nu deebisu jiru qeerroo arrabsanii faannoo jaju jiru dhiinni dhangala'ee yaa'e akka bishaanii raafamte Itoophiyaan diigamte abashaanii teenna jecha malee teennaa hin beekanii falmuu deebisanii akka gaaf duraanii jarri dimokiraasii ittiin amananii Finfinnee fadaamaa maateenna jedhanii duukaa miibushooftuu falmutti jiranii afaan jaraa irraa hin baatu dhugaanii waliin jiruu miti ol lama ta'uyyuu hin feenu isaanii nurraa haa galanii gara biyya isaanii ajaa'iba gudii ummata abashaa warra baratullee waa hin beekne homaa ganda dhibbas taa'u dhakaan waan baratu daakkaa jijjiiramni jiru isaan bira homaa oromoo maal taate maaltu nutti jira hedduu dogoggorru sin qaanofnu silaa hayyuu kenna hin beeknu hin tuffanna silaa
sheekhaaf qeesii kennaa sin kabajnu maraa tuni eebbaa miti abaarsan nu jira tokkummaa hin qabnu waliin beennu silaa guddinaan dhaadanna bu'aan finne homaa bilisummaa dinnee jaalanna gabrummaa tigre ma irraayyuu waa baranna silaa jara qe'ee tokkoon sochoofte Itoophiyaa meelaali tokkummaa akka qabdu bu'aa dhiiga Oromootii naga yoom taphannaa yoo carraa argannus wal harkatti qabnaa ufumaa deebinee waliin garagallaa maaliif waan baranne hamtuu tarte irra sabni walii galee yoon qabne tokkummaa keessaan ijaaramee yoon godhatin gabtaa waldii gutti dhufaa hin facaa addaa ulfinnaaf kabajaan hin mulqamti irraa yoo bitame malee bittaan isa dhibaa saba waliin galle dubboon isaa hama maal taate saba koo maaltu sitti jira baddu maal daladde cubbuun baane sirraa tokkummaa hin qabdu facaa yoo maraa lafaaf albuuda kee sisaaman yoo maraa saba waliin galle guyyaanis dukkanaaf sa'a abbaan gaafa cabse ormi ija jaamsa hayyuu kenna hidhakaan nurraa ajjeesaa maaf diina himanna kennuman nuraasa meeqa kamtu dhume laakka'ee obbaasa dukkanti nu buute nurraa bari jirti hayyoonni hidhamte baatee ala jirti ka hafe saaba'u hin kadhanna rabbiin ka gadde gammadee tuuwwan gaddu jirti dhugaan ima baatii dharti kufu jirti jarri araat kiiloo seenuuf qophi jirti hayyicha beekamaa daangaa namaan qabne cadheessa guddataa iyyee hin lallabne ka akka baqqalaa inuman argamne kutataa murataa saban gurguranne ejjannoon isaa takkan geeddaramne woyaaneni siitee abiyyi ittiin tarree qooqa oolee bulee sabaaf hin falmanne ka akka baqqalaa inuman argamne bullootti rajaran meesee qaddu bulloo kiyya wanni kostarreettuuf hin jirtu siyaanni gannaa ganaan wannoo inni seeqadhu wanni coraan gurtuuf hin jirtu ammallee naannoo keenna dhufte bulloo kiyya hiitee ballaan ija hin qabne jawaar warqiif hin quumeer kuriin argamne yoo galataa malee gadoo hin dalanne barbaadeetiin dhabe kama daaluun garreen kafaarfame rabbii hin faarsa jawaarii isa sabaaf jecha kenne lubbuu qaalii dheengadhaati dhabnaan argine waa maraa madaallii hin qabdu caalaa nama maraati ka madaallii hin qabne filatamaa namaa hayyicha beekamaa qara bitaa mirgaa tajirtullee himee ta dhuftus dubbataa siin madaala jedhee soqee dhabe namaa jaalattus jibbitus namni biyyattii san du'aa kaasu sima seenaan kan kee guddaa himee himan fidhe qalamni nuun gayu osoo katabelle amatuma lamaa wayyaaneen buqqifne firaasha afattee oofisatti hin galle halkanii fi guyyaa gursaa ittiin bulle Oromiyaa miti Itoophiyaa fi nifne hadda argu jiran gaafsanii nu banne dhiifama isinii dheeressi ammoo dhaamsa qabdii fi situ sabaaf jecha qooqa oolee bulee situtti miidhamee rakkoon sirra ga'ee 40 miti eentu 4 bulee galmeeffatte seenaa ka tokkoon dalanne qabsoo ijji jaamnaan goote maraa galanni keen badu si faarsa yoo maraa olola haasa'uun homaan qabu bu'aa dheengadda argine ati dhabnaan maraa jaratu gabbayee irkoo sabaa ta'e kun qeerroo ijaaree falmatutti ka'e kun bosona galee waraana ijaare gaaf kana Oromoon du'a irraa baye gammadi saba koo rabbumassii ta'e haa jiraatu marroo nadhaabbarutti illee isa onnu kaase silaa kufne hamne hin beektan gaaf durii akka keessa turre mooyyalee bordaraa toyatuun dadhabne hadha kutaa hedduu woboon hin qabanne maqaa du'aa kaasee beeksisa addunyaa fi loleetiin lolchiisee mul'ise sabaa fi haa jiraatu marroon haa turu nu maddi nama waa dalaguu hin feetu jarattiin qolaa itti dhooftee deebifti duubatti tamarroo adduma akka hubadheetti. dhaabaaf saba hedduu hin seeninaa lakka summii facaaftanii hin qoodinaa addaan walitti buuftanii hin diiginaa addaan kaan ufi qabdanii kaan achi qabdanii balleessinaa maqaa hin haasoftan malee homaan fiddan bu'a. akkamitti dhamtee ammas baate ati abiyyiin gaafadha jawaariin miti isatu hidhee malee inni isa hin hiine. achuma jirtanii hin jijjiiramne homaa ummanni beekkatee dhiisaa biraa gala tabara chaarteraa hin dagattan silaa sabni hin daganne hin beeka waa maraa kaaduu fi fixanii kan ficcisiiftanii dirqama jettanii baasaa ergitanii qabsoo sakaltanii duuba hambiftanii filamuu diddanii ufitti filtanii
booddee salphinumaan biyyarraa baatani. Madaa qoqqottanii sabattiin kaasinaa irraa quunciftanii ufin salphisinaa kaafaa of abaa'oo walitti hin buusinaa. Diiggaa barattan kaan nutti hin deebisina. Oromoon ifate bilisummaa fedha. Biyyee nun naxxanii lafan nu rartanii baafannee baafadhaa yoomiin nun jettanii nurraa hin baqanne roophilaa kortanii. Siifite nan isi. Irra walii tarraan maan nu seetan gowwaa hin beekna waa maraa hin daganne takka bilisummaaf jecha liqimsine hadhaa. Kalees bu'aan finne hadhas waan fiddanii gaafa inni hidhame maa dubbii dhabdanii hadha adaa jiruu isaa fedhii hin qabdanii amma hidhaa baanaan mana hidhaa sanitti haa du'uu feetanii jawaar isiniin hin amanasamni bu'aaf jecha Oromoon gurguratu inni fiildii keessaniin kabarate inni mee ittuma dhiisaa maraa beeka inni mee ittuma dhiisaa haa dalagu inni. Doktora Profeesarri warra ala jirtanii amma inni baanaan maalirraa waccanii raachaaroon irraa godde maataatanii saba waliin buusuu kana hin dhiiftanii. Jarri diiggaa malee ijaarsan baranne tanumaan durattuu akkana dadhabne eega badii malee toltuu waan dalanne hamtumee qajjira tagaraa kaayanne burussoo guutamaa nadhii ittiin dhabne Muhammad Amaanii Baqqalaan dagalne garaan nu madaa'ee fayyuu hin dadhabne sochoos Itoophiyaa raase akka bishaanii toltu dhadhaabaati diddu dhagaataati woboon afuufaara bitaa fi mirgatti abashoota waliin jiraatuun no dibdi barbaannu fottonnee jiraanna addatti mee maal jette bulloo yaada kanarratti. Xiqqoo isii fite wanni tun bee dhaamsa malee dhaamsa biyyee isin nyaadhe inni Oromoof dhaamsa ishi dhiifama fixe ishi. Waan garii tuffadhaa irra walii taraa hoomorkii godhattee hin dalagin maraa haagaraa badhannu dhiphatuun isama walii gallu malee iman galle alaa. Badii feenes qabnu waan feenes dalannu nu Oromoon tokko garuu waliin finnu diina gammachiisu walitti mufannu walitti duuluu isaa homaa bu'aan finnu gaafa bilisoomneef mee olaa kaayannu kana malee hiittoo biraa hin argannu. Heddu sisimatee Oromoon alatti hedduutti gammanne arginee laalleetiin jaalalti ummataa hedduu si guddifti hinganin saba kee haga dhumaatitti ammoo gantee jennaan karassiyaan bifti jiruuf jireenyi kee saba keetiin tolti. Falaqqisee ifee mandii garsiise naallee ima roobaa ka'an battitiifi. Dhaamsi kiyya kana walumaa galatti jabaadhu Oromoo hin laafin ufitti jawar biyya keessa marroon dagalatti haga Oromiyaan bilisa baatutti. Gaafiin ani qabu bulloo kiyya irraa naa jiraadhu lubbuun jireenya kee hawwa ammas galuuf deemta gara Itoophiyaa. Walalooti yallee asirratti dhaaba akka itti gammaddan abdii itti qaba. Mee olaa barannu kan beennes na bara faqinaan jedhani kabirmajii ilmi diinaan hin bitannu amma achirmi. Galatoomi jennaan. Galatoomi hamilee. Galatomi, Faki, thank you very much for that amazing walalo. I'm trying to rush it. Go ahead. Thank you, Faki. That was an amazing walalo by him.